Hayi carraa dhabuu nama wal jaalate gaafa addaan ba'uu baay'ee ulfaataa. Egaa shama harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartantti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa kooti. Egaa akkuma asitti argaa jirtan jechuudha Joyce jechuun du'aa fi jireenya gidduu nama jirudha jechuudha sa'aatii kanatti yeroo kanatti. Namni viidiyoo kana argee hin gaddine hin jiru. Du'a namaa namni hawwu hin jiru. Egaa obboleettiin keenya booneen haadha manaa Joyce akka taate hundi keenyayyuu ni beekna. Haalli walitti dhufeenya isaaniitillee intarviiyuu isaanii gaafa dhaggeeffan waan baay'ee garaa nama nyaatudha jechuudha. Haa ta'u garuummoo inni akkana ta'ee haala kanaan osoo jiru uummanni baay'inaan sababa isaatiin duute kan jedhu itti duulaa yoo jiraatu, booniin immoo sababa maaliitiif akka lubbuu ishee dabarsitee hanga ammaatitti ifa ba'ee wanti beekame tokkollee hin jiru. Namni sababa tokko malee lubbuu isaa baasuu hin danda'u. Ishiin sababni isheen lubbuu ishee baasteef maalidha? Maaliif sababa abbaa manaa isheetiif moo sababa dhuunfaa isheetiif kan jedhu dubartiin takka lubbuu ishii balleessuu kan dandeechu gaafa abbaan manaa yeroo isheedhaa laatuu didu, yeroo isheedhaa kennuu didu, gaafa ishee dhaggeeffachuu didudha jechuudha. Irra guddina dubartiin kan abdii kutachuu dandeessu. Kanaaf jechuudha odeeffannoon garaagaraa yeroo nu ga'utti jechuudha Joyce dubartii biraa wajjin hoteela bulee ishee bira dhufuu didee bilbila isheetis kaasuu didee sababa kanaan kan jedhanis jiru. Kuuwwan immooyyuu 666 keessa jirti. Yeroo dura jalqabdu booda isa keessaa baatee jireenya dhuunfaa ishee gaafa jiraattu seexanni mudditee lubbuu ishee dabarsite warroonni jedhanis jiru. Egaa kanarraa wanti qabatamaan ta'e tokkollee hin jiru. Eda galgalammoo Joyce qoricha dhuguudhaan haala kana keessa jira. Haalli lubbuun jiraachuu isaa baay'ee xiqqishuu akka ta'e hundi isaaniitu dubbachaa jiru jechuudha. Egaa obboleettii keenya lubbuudhaan addunyaa kanarraa godaantee waaqayyo lubbuu ishee haa maaru, mirga qulqulloota haa dhaabu. Namni takka deeme deebi'uu hin danda'u waan ta'eef isheen illee immoo guyyaa 5 bulteertii torbeef ka'aa jirti waan ta'eef hin deebitu jechuudha. Amma wanti barbaachisu isa lubbuun jiru kana kadhannaa akka amantaa ofiitti godhamee fi akka amantaa ofiitti kadhannaan godhamee fi innis lubbuudhaan hafeetoo jechuudha. Maybe inni gaafa lubbuudhaan hafee dhugaan obboleettii keenyaa kunis ba'uu danda'a jechuudha. Gaafa inni garuu lubbuudhaan addunyaa kanarraa deeme inni tokko dhugaan isheetis ba'uu hin danda'u, dhugaan isheetis argamuu hin danda'u. Innis lubbuun isaa ni ba'a. Ijoolleentus sababa maaliitiif jaalalumaaf lubbuun isaanii dhabame moo waan biraatiif moo namatu duuba jira moo kan jedhamus immoo adda baafachuun nama hin dhibu jechuudha. Inna namarratti murteessuun duratti of gaafachuudha jechuudha. Isinii galee miti? Amma haala kana yeroo isa argan baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee jechuudha. Baay'ee inni haala kana keessa jira. Namni haala kana keessa osoo jiru waa'ee isaatirraa haa du'us namoonni jedhan jiru. Obboleettii keenya boonee baay'een isaaniitis du'a ishii hawwanii jiru. Mucayyoo tana du'a ishii nutti agarsiisi jedhanii akkuma argitan osoo duutee baay'een natti tola kan jedhan warroonni akkasii immoo amma mana keessan keessa bareeffadhaatii akkasumas diggisii godhadhaatii keekii bitadhaatii gammachuu isaa muradhaa isheenis ni duutee jirti jechuudha. Maaliif jennaan namni du'a namaa hawwu nama osoo hin taane seexana. Namni ni dogongora, isheen dogongora qabaachuu dandeessi. Garuu isheen dogongora tokkollee irratti hin argine. Sababiin isaa dubartii suusenyaa, dubartii karaarraa turte, karaarraa kaate immoo dubartii cimtuu taate wantoota garaagaraa hojjechaa turte, wantoota qaldiis, wantoota qoosaas akkasumas jaalalas bakka waa baay'ee hojjechaa turte jechuudha. Miidiyaa irratti namni viidiyoo tokko gaafa hojjetu sababa tokko malee miidiyaa irratti gadi hin dhiisu. Egaa viidiyoo tokko gaafa dhaggeeffatan viidiyoon kun ergaa maal dabarsa kan jedhan nama dhaggeeffateef ergaa guddaa qaba. Isheen immoo ergaa gurguddaa dabarsitee keessattuu shamara gara kufaatitti deemanii barumsa guddaa taatee turte. Haa ta'u immoo gaafa isheen kufaatii kanatti of kuffistu intarviiyuu dhaggeeffadhee garuu baay'ee garaa koo na nyaate. Ani ijaa koo malee, ani ijaa abbaa manaa koo malee jireenyi kan koo duwwaadha. Isa yoo nan dhabe jiraachuu hin danda'u kan jettullee viidiyoo hojjettee turte jechuudha.
Inna ani shamarran keenyaaf gorsi ani qabu jechuudha. Guutumaan guutuutti jireenya keessan keessatti gaafa bultii ijaarrattan, gaafa jireenya jalqabdan, gaafa wantoota tokko gootan jireenya keessan guutumaan guutuutti ilma namaatitti of hin gadhiisina. Ilma namaatitti jireenya keessan gaafa gadhiiftan ilmi namaa akkaataa ofii ati yaaddetti, akkaataa ati barbaaddetti, akka fedha keetti sii deemuu hin danda'u. Abbaa manaa kee yoo ta'e abbaan manaa kee tokko karaa ati barbaadde hundaan si abboomuu hin danda'u. Keessattuu dhiirri jechuudha kara dubartiin yaadde yookaan gara dubartiin feeteen abboomuu hin danda'u jechuudha. Hin sarmu jechuudha dhiirri. Sinigalee miti kanaafuu jechuudha gaafa jireenya kee kan guutuu dabarsitee kara isaa goote isarratti of gadhiiste jechuudha. Dhugaan sinitti hima jireenyi suni ati akkuma boonii kana lubbuu kee dabarsuu bira geecha malee dhiirri tokko koonguu malee gara ati deemtu si abboomuu hin danda'u. Inni kun dhaamsa kooti. Kanaaf jechuudha adaraa keessan guutumaan guutuutti bultiis yoo ijaarrattan jireenyas yoo ijaarrattan jechuudha. Jireenya kan keechan guutuu namarratti hin teechisinaa jechuudha. Isa ardiif samii uume waaqa keechan irratti kennaa. Malee parsantii 100 keessaa 100 nama tokko hin jaaladha jettee laphee kee guutuu nama tokko dabarsitee gaafa kennitu jireenyi kee duwwaa akka ta'e beeki. Ofii keetii homaa nan bifanne waan ta'eef carraan addunyaa kanarra jiraachuullee gabaabduu ta'uu danda'a jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf obboleettiin keenya kun laphee guutuudhaan jechuudha kan isa jaalattu laphee qulqulluudhaan jechuudha. Viidiyoo ishiin hojjettu irrattis immoo namoonni hedduun immoo nama isa jaalatan fakkaatanii isa deeggaraa ishii qeeqaa turanii jechuudha isiniif galee. Kanaaf gizee viidiyoo tokko hojjennus immoo eenyu deeggarame eenyu qeeqame jennee gaafa ilaalles hamileen keenya cabuu danda'a. Kanaaf hojii tokko keessatti ofitti amannee hojii sanitti bobba'uu qabna malee gaafa kana hin goone ta'e lubbuun ilma namaa gara du'aatitti of gaggeessuun salphaa ta'uu danda'a. Seexanaa dabarsanii of kennuun immoo dhiyoo ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf kanarraa immoo sirritti fagaatanii jiraachuu. Akkasumas immoo bakka of eeggannoo gochuudha jechuudha. Yeroo baay'ee guutumaan guutuutti of eeggannoo godhachuudha. Siniin jechuun jaaladha. Joyce immoo dhuguma booneedhaaf gadda booneetiif akkana of godhe akkasumas obboleettiin keenya inni yeroo boonee jaalatu booneen abbaa mana namaa tattee dhirsa saarii hattee jedhanii namoonni hedduun duulaa turanii jechuudha. Saariinis immoo boonirrattis akka duulte hundi keenya ni beektu. Innaa jaalala tokko keessa gaafa seennu dhiira dubartii biraa wajjin jiru dhiira yookaan immoo walitti dhufeenya dubartii takka qabu dhandhee jidduusa yoo seennes lubbuun keenya kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. Isiniif galee kanaaf waan akkanaatirraallee sirriitti of eeggannoo gochuudha. Kanaafuu dhugaa obboleettii keenyas dhugaa obboleessa keenyas waaqayyoon lafatti hin gatini isallee waaqayyo haa fayyisu. Ishee duutee mirga qulqulloota haa dhaabu. Isammoo haala kana keessa haala suukaneessaa keessa jiru kana arrabsuu yookaan immoo rabbi si haa ajjeesu bakka boonetti si haa ga'u carraashee siif haa kennu warroonni jettanii inni du'ee fi wanti argattan hin jiru. Inni jiraate wanti isinirraa hir'atu hin jiru. Kanaafuu amantaa qabdanii waaqa keechaan kadhadhaa isiniin jenna. Innaa booneen immoo ishii qofa osoo hin taane lubbuu lama taateeti kan lubbuun ishii darbee baay'ee nama gaddisiisaa isiniin jechuu yaadadha namatti dhaga'ama.